Kun raadiyoo NuuralHudaati. Raadiyoon NuuralHudaa sagalee ummata bal'aati. NuuralHudaan soora qalbii Muslimaati. NuuralHudaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هردفتو تنور الهدى كبجمو أكم جرتان الحمد لله ثم الحمد لله حيوم ربي قداتين هر أسنجيها ولت دتشاني جر نجيني برادة على من نيسا نمي نجاه يو يجن نركزين فون سكنتها صورة قلبي تنقلبي سين بوهار سابروم سجاي باسني في دبرسيتوك اندي فني ولت دتشاني جر Hayyabas meodeifannu egal Bankin dalal rabilis tay bankin zamzam hoji egal bankin zamzam sirna finance dalal rawalab tay biyati takunde famade durum masochi kanjal kaptaun if bankichi hayyam banki biyole sitopia rafurachun gurgurta aksiona tumurun sinyadatam bankichi yero hayyam hoji daldala arga su capital birri million ibsadedif torbata mijaha gal mesiotau arbaa dabrwajirimume banki kana magal finfinne nanno wollo safar jedamut maka adif jedun banamer Sirna baniinsa baankichaa gaggeeffame irra hooggantoota majlisaa fi qondaaltota mootummaa dabalatee keessummoonni birootis argamuun qood fudhatanii jiru. Baankichi ammatti hojii lakkoofsa herreega baankii maamiltoota kennuu kan jalqabe yoo ta'u, yeroo dhiyootti immoo iddoo garaagaraatti dameewwan isaa kan banuuf ta'uu ibsi. Baankiin zamzam wagga 11 dur tajaajila faayinaansii dhalirraa walabtaa biyyattiitti jalqabuuf sochii jalqabee ture haa ta'u malee sababa dhiibba mootummaa irraa itti godhamaa ture hordofuun hojii osoo hin seeninaaf odeeffannoo jalqabe irratti qopheeffadhe kanuma. Waan af booda walitti deebinaa amgam sagantaa taacee nuka. Tole arri guyyaan shawaal 25,442 akka lakkoofsa jiraatti. Juun 6,2021 akka lakkoofsa miilaadiyaatti. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo caamsaa 29,2013 yoo ta'u guyyaan guyyaa al-hadaa sagantaan ammoo soora qalbiiti. Qaama dadhabe boqochiisuuf. Qalbii yaadaan cinqamtee abdachiisuuf. Dararama nama hubu salphisuuf. Onnee laafte kakaasuuf. Sammuu mirkaansitee isin bohaarsuuf sagantaan soora qalbii kunoo dhihaattee jirti. Ogumallee hoo torbaanitti al takkatan isiniif dhihaattu sagantaan soora qalbii amma jalqabdi. Sagantaa sana keessatti yaadota hubannoo cimsan jechoota mimmi'aawoon gurra isin buufi. Dhaamsa qabnuus keessa dabarfachaa isin gammachiisaa yaana. Soora qalbii. Soora qalbii. Sagantaa soora qalbii dhaddacha jaalalaatiin eegalla. Itti aansuun qophii tafakkuriin uumamaalee adda addaa daawwanna. Xumura irratti tana quba qabduudhaan sagantaa teenya goolabna. Amsu duudumaan gam dhaddacha jaalalaatti harkaanfanna. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Qilleensi jaalalaa bubbisi halaala. Qilleensi jaalalaa bubbisi ilaala. Dooseen jaalalaa banamee jira. Riqicha sunnaa iyyannoo tokkoffaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuu. Akkam jirtu qopheestoota qophii riqicha sunnaa. Maqaan kiyyamaa tuqamaa jedhama. Iyyannoon tiyya akkasii gadiiti. Amata tokko dura gurbaa tokko wal barra. Achi booda dhihoo tana nama wajji bultii ijaaruuf na gaafate. Gurbaan kun akhlaaqa bareedaa qaba. Haala amalli isaa hundi gaariidha. Anis akhlaaqa isaa kana jaaladhee itti heerumuu murteesse. Osuma haala kanaan jirruu wanti hamaan tokko dhalate. Sunis gurbaa kanatu dhukkubsate. Dhukkubni isaa hamaadha. Dhukkuba namarraa namatti dabru. Waan kana ammoo ana qofa osoo hin taane maatiin kiyya hundi ni beeka. Maatiin kiyya eega dubbii tana dhagayanii booda abadan isatti hin heerumtu naan jedhan. Anammoo gurbaa kana jaaladhee jira. Mee maal na gorsitan? Obsaan isin eeggadha. Galatooma. Hayyee maal jettaan Abbaas? Egaa dhukkubni dhukkuba namarraa namatti darbu ta'e lubbuu ofii alaaquu wayitaati re. Anis kanuma yaadutti jira. Yoo haala kanaan heerumte isiinis dhukkubsachuun isii hafan qabu. Gaafa san of ol aanatammoo ilmaan guddisan. Ilmoon dhalattus dhukkubsachuun isii waan hin oolamne. Obboleettiin ta'een dhukkuba daddarba jette malee dhukkuba akkamii akka ta'e sin ibsin? Dhukkubni daddabraan hedduu. Dhukkuba tiruu, dhukkuba HIV/AIDS,
dhukkubni namarraa namatti dabru heddu. Dhukkubni isaa dhukkuba wal aanamu yoo ta'e haginni wal aanamee fayyuu ta'a obsituufi. Tun furmaata gaarii yoo dhukkuba wal aanamu ta'e walii obsuun ni danda'ama. Dhukkuba wal aansa hin qabne yoo ta'e waluma dhiisutu irra filatama. Nuti hanganuma janna waan afti gama abbaa murtii dabarsina. Ati iyyannoo lammaffaa itti fufi. Hayyee. Riiqichisunnaa iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam naga jirtu qopheessitoota qophii riiqichisunnaa. Maqaan kee Aatuqaa jedhama. Iyyannoon tii gabaabduudha. Akka rabbiin jaartii saalih naa hiru hedduu du'aayi godhe. Yoo rabbiin jaartii saalih naaf hire baatii afur soomanaa jedhee qodhaa yookaan ammoo nazri godhe. Qodhaa dursanii ofirraa baasuun gaariidhaa jechuu waan dhaga'eef amma dur baatii lam soomanee amma baatii sadaffaa keessa jira. Ammas jaartii hin arganne. Wanti kun akka shari'aatti akkamitti ilaalama? Akka du'aa inaaf gootanis kabajaan isin gaafadha galatooma. Mee maal dhaamtaaf fareeha? Homaa waan dhaamuuf hin qabu. Rabbiin jaartii gaarii addunyattis waliin gammaddee akkirattis jannata waliin seentu haa hiruuf jechuu malee. Ni dandeettii isaatiin isaa badhaasu dhageeffattoonni keenyas akka du'aa gootaniif asumaan isin gaafan am gam dhadha jaalalaatti tarkaanfanna. Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa iyyannoo tokkoffaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuu. Akkam jirtan qopheessitoota qophii dhaddacha jaalalaa. Maqaan kiyyaasaa Tuqaaqaa yookiin Ummuu Zeyfaa jedhama. Hunda dura sheekha keenya Dr. Luwaa'ul Islaam kan iyyannuu keenya haala gaariin tottolchanii murtiitti nuuf kennan hedduu galatoonfachuu barbaada. Itti aansuun obboleettii teenya Farhiyaa akkasuma Abbaa Siif Usmaan hunda keessanuu hedduu isin galatoonfadha. Rabbiin dalagaa keessan isinirraa haa jaalatu. Iyyannoon tiyya gabaabinaan akkasii gadiiti. Ani amata sadi dura heerume. Alhamdulillahi rabbil alamiin. Rabbiin nama akhlaaqa gaarii qabu, nama ibaadaa qabuu fi obsa qabu naaf kenne. Galanni kan rabbii guddaati. Abbaa warraa kiyyaarra wanti himadhu takkaillee hin jirtu. Himattuun ana, himatamtuunis anuma. Aniin tun obsa hin qabu. Keessattuu yeroo xuriin lagunatti dhufu, haala amalli kiyya guutuun ni jijjiirama. Amalan beeyne tunatti dhufa. Yeroo kanatti jechi biroo afaan kiyyaa hin bahu. Jaarsa kiyyaan na hiiki jechuu malee. Wayita xuriin lagunatti dhufu, guyyaa hundaa jaarsa kiyya gaarii kanaan na hiiki jechaa oola. Garuu wanti inni na miidhe takkaillee hin jirtu. Eega xuriin laguna irraa dhaabbate amalli hamaa sunis narraa deemee booda sheenama eegala. Wanti kun jiruutti yameedhutti jira. Abbaa warraa kiyyas guyyaa tokko obsa fixatee hayyee si hiikee deeminaan jechuu danda'a. Dabalataan rakkoo takka malee jaarsa ofiitiin na hiiki jechuunis haalaan akka hamaa ta'e ni beeka. Garuu waan kana ani jaaladhee godhaan jiru. Amalaan hin beeyne tunatti dhufee na dirqa. Mee furmaanni kiyya maali? Obsaan isin eeggadha. Galatooma. Hayyee Abbaas maal jettaan? Iyyattuun tun iyyannoo addaa ofirratti banti tun tajalqabaati. Amma dur nama iyyannoo ofirratti ban hin argine. Saa dhugaadha. Ammoo iyyannoon isii haalaan jabduudha. Rakkoo isii qofa osoo hin taane rakkoo dubartoota hedduuti. Duubat dhaamsa addaa waan dhaamtuuf qabda. Dhaamsanuma qaba. Garuu dhimmi isii kun hedduu na yaaddessinaan yaada kana bulkeerii wajjin mari'adhe. Rakkina kanaa furmaata shari'aa qofa osoo hin taane gorsi goyyii fayyaatis haalaan murteessaadha. Wanni kun fayyaa wal qabata. Kanaaf Abulkeer gaazixeessaa TV NuuralHudaa Muhammad Awwaliif hojii manaa takka kenne. Hojii manaa akkam? Dhimma kanarratti ogeessa fayyaa keessaa doktora tokko akka dubbisu godhe. Maashaallah kunillee waan dansaa. Sagantaa har'aa keessatti gorsa doktora fayyaa dhageeffanna. Sagantaa guyyaa kamisaa keessatti ammoo gorsa doktora diinii dhageeffanna. Inshaallah tooftaan kun dubartoota rakkoo kana qaban hundaaf furmaata gaarii ta'a jennee abdanna. Waan kan godhu keetiifatillee galat qabda. Galanni keen badin. Dhageeffattoota keenya kabajamoo. Dhimma heeyidii dubartii kanarratti gaazixeessaan TV NuuralHudaa Muhammad Awwal ispeeshaalistii ulfaa fi gadaameessaa Dr. Abdurrahmaan Irriis wajjin turtii gabaabduu godhee jira. Sagantaa kana dhageeffannee walitti dachaan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtoota, hordoftoota, dhaggeeffattoota reediyoo NuuralHudaa Soora Qalbii. Guyyaa har'aa ogeessa fayyaa kolleejii fayyaa hospitaala Adaamaa irraa Dr. Abdurrahmaan Idriis ogeessa ispeeshaalistii ulfaa fi gadaameessaa irratti sagantaa addaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Waa'ee heeyidii yookiin immoo marsaa laguu dubartii irratti jechuudha. Doktorri keenna dursinee baga nagayaan sagantaa keenya irratti nuuf argamtan jecha guyyaa har'aa marsaa laguu kana irratti turtii gabaabaa doktora keenna wajjin taasisna nu hordofaa isiniin jenna.
gaafin dura dubartoonni garee yeroo xuriin laguu itti dhufu amala jijjiiratu. Gariin dhukkubbii addaatu itti dhagahama. Sababaan kanaa maali? Galatoomaa jedha. Dubartiin takka urmiin ishee yeroo dargaggummaaf ka'u. Jechuun urmiin ishee keessattuu yaa'u biyyarraa biyyatti garaagarummaa qaba. Biyya keenyatti amma yeroo ammaa afreejiidhaan waggaa 13 hanga 4 biyya arabaa yookaan immoo biyyoota guddatan keessatti sanii osoo yeroo san hin geenyellee amalli jijjiirama irratti mul'ata. Amala jijjiirama mul'ata san keessaa rakkoo hormooniitiin. Hormoonii piroojesteroon indistiroojiin jedhamu jira. Dhiiga keenya keessa jechuudha. Rakkoo dhiinni sun qaama dubartii keessarratti jijjiirama fidu irraa kan ka'e dubartiin takka urmii sanirraa qabdee laguu arguu dandeessi jechuudha. Kanaaf dubartoonni laguu yeroo argitu wantoota adda addaa mul'isuu danda'an. Sanniin keessaa inni tokko jijjiirraa amalaati. Dubartoota garitti jijjiirraa amalaa mul'ata. Maaliif jijjiirraa amalaa mul'ata yoo jenne sababa hormoonii kanaatiin. Hormooniin kunniin qaama isaanii keessatti qaamni isaanii illee hin jijjiira. Qaamni isaanii fakkeenya dubartiin qaamni isaaniitu hin jijjiirama. Amala qofaa miti. Qaamni isaanii qaamni jijjiiramu yoo jennu dadhabbiin dhukkubbiin adda addaa irratti kan dhagahamu kaka'e irraa kaka'e amalli isaanii jijjiirra. Hin lolu, hin aaru. Emotionaalii yookaan ammoo onnaaf ajaja qaama ofii to'atuu hin danda'an. Sababni kun maaliin irratti uumama jechuun sababa hormoonii kanaatiin jechuudha. Kanaaf dubartoonni yeroo sanniin gargaarsa cimaa yeroo itti barbaachisu keessaa isa tokko. Maaliif supportive care from the family jennaan amma maatiirraa gargaarsa cimaa isaan barbaachisa. Hubannoo kennuufi wanni kun rakkoo yerooti. Rakkoo baduu danda'u jennee dubartoota gorsuu hubannoo kennuun yeroo itti barbaachisu keessaa isa tokko jechuudha. Yeroo jijjiirra amalaa itti mul'atu jechuudha. Kan biraa ammoo dhukkubbii itti mul'ata. Dhukkubbiin kun ammoo maalirraa'e kan jedhu sababa adda addaa ta'uu danda'a. Garuu dhukkubbiin dubartiin dhukkubbii itti mul'annan jira. Dubartiin dhukkubbiin itti baay'ee cimutu jira jechuudha. Dubartoonni yeroo laguun itti dhufu sochii dhorku jira. Sochii qaamaa irraa ka'ee mana keessa socho'uu ka'anii fincaan dhaquu yeroo kana dhorkuu jira jechuudha. Kunniin sababoota adda addaa qabuu danda'a. Sababni tokko keessaa dubartoonni gariin xannacha qabaachuu danda'anii. Dubartoonni gariin ammoo uumamuma hormooniin qaama isaanii keessaa kun baay'in odoo xannacha tokkollee hin qabaanne baay'ina hormooniitiin kaka'e qaamni isaanii dhukkubbiin cimaa itti dhagahamuu danda'a jechuudha. Kan biraa ammoo akkanumaan osoo hormoonii rakkoo hormoonii illee hin jirraan rakkoo nannaan jedha maashaaleen gadaamessaa yeroo dhibee cimaa itti fidan jiru. Kunillee dhiiga baay'isuudhaan ta'uudhaan dhiiga akka itti baay'atu gochuu danda'ani. Dhiiguma xiqqishu yeroo buutullee innillee dhibeedhaan yookaan dhukkubbiidhaan akka baatu yeroo maashaan gadaamessaa godhu jira jechuudha. Kan biraan yeroo tokkotti urmiidhaan yeroo wal qabatu jira. Urmii yeroo dafee itti dhufu yeroo wanta kun cimina itti mul'atu jira jechuudha. Kanaaf sababa kanarraa kan ka'e dubartoonni amala adda addaa fi dhukkubbii adda addaa mul'isuu danda'u jechuudha. Dhukkubbii addaa yeroo xurii laguu namatti dhagahamu kana furmaan isaa maali? Furmaan isaa inni jalqabanu yeroo baay'ee gagoon psychological support jedha. Gorsuu barbaachisa maatiidhaan keessattuu dubartiin haati itti dhiyaatte keessattuu sanyiidhaan illee jira wantoonni kun fakkeenya haati ishee dhukkuba akkasii yoo qabaatte dubartii isaan irratti illee mul'atuu danda'a. Kanaaf psychological support haati gorsa irra caala jijjiirraa sammuu jechuudha. Amala isa jijjiirraa sammuu rixin sammuutu irratti hojjetanii sammuun amanuu qaba. Wanni kun uumamaa waan jiru. Yeroo muraasa booda hin bada hin sirraata jedhamee keessattuu maatiidhaan keessattuu haadhaan oduu ta'een filatama. Maaliif haati amala akkasiillee isirratti illee mul'atu waan danda'uuf haadha irraa jalqaba jechuudha. Gorsi guddaan haati gorsuudha itti aansine ogeessa yaala. Ogeessa yaala illee nu kan kennu yeroo gorsa kennina. Gorsoota sanniiniidha wantoota kan godhan. Fakkeenya supportive care kan jedhamu kabiraa ammoo bishaan ho'isanii naannoo qaama handhuuraa gadiirratti akka kaa'atan yommuu goone yookaan bishaan didalaa yookaan bishaan ho'aa naannoo sanitti yeroo qabatan dhukkubbii kan hin hir'isaa jechuudha. Kan biraa ammoo wanta kan akka hir'isuuf qorichoonni nu kenninu jira. Qorichoota adda addaa kan dhukkuba hir'isan isaan yeroo kenninu jira jechuudha. Yoo saniin dide ammoo sababa barbaanne fakkeenya sababni xannacha yoo qabaate xannacha san baasutti yeroo deemnu jira. Rakkoo dhiigaa yoo qabaate dhiiga saniif qorichoon kennaman jira. Rakkoo uumamarra hormoon pirobileem kan jedhan jira. Rakkoo hormoonii yookaan dhiigaa kan yoo ta'e ammoo dhiinni sun laallame isaaf akka ta'u qorichoonni kennaman jira. Qorichoota da'umsa ittisanirraa kaane hanga marfee kennamuutu jira. Qorichoota kan yoo fudhatan wanti kun irraa hir'isaa deema. Kan akkas sababa balleessanii wantoota sanniin goone akkasitti akka irraa hir'atu godhame. Yeroo baay'ee ammoo yeroo hin hir'annillee jira. Dubartoonni baay'een hamma dahanitti keessattuu hamma daanii ijoollee lamaa sadii godhaniiti yeroodhaan kan itti wanni kun cimu jira. Kanaaf illee saayikolojikaal sappoortii goone akkaataa wanti sun booda irratti irraa baduu dandeenyeema. Kan asirratti wanti dhaamu barbaadu namoonni tokko tokko maal jedhamu walqunnamtii yeroo goote irraa baduu danda'ama kan jedhamu jira.
inni gonkumaa waan waliin fakkaanne waan waliin qabanne illee kanaaf walqunnamtii waan waliin qabatan jiru garuu ilmoo da'uudhaan wanni sirraa'u jira jechuudha. Garuu walqunnamtii godhuudhaan wanti kun wanti irraa badu yookaan wanti irraa sirraa'u hin jiru dhukkubbii laguu kun. Jijjiirama amalaa kana to'achuuf hoo furmaanni gama ogeeyyii fayyaatiin kennamu jira. Akkuma amma dhukkubbiidhaan jenne jijjiirama amalaa kuni yeroo maatiidhaan jeeqamu maatiirra ala adda of godhu sadarkaa adda maatiin ba'anii jiraachuu yeroo isaan geessu jira jijjiiramni amalaa kun jechuudha. Kanaaf akkuma jedhe jijjiiramni amalaa illee maatiimarraa jalqaba maatiin wanti kun uumamaa dubartiin keessattuu yeroo jalqabaaf laguu argatu baay'ee rifatti maaliif akka dhibee wayii hin beekne itti dhufeetti ilaalu jechuudha. Kanaaf jalqabarra osoo laguun itti dhume keessattuu amma yeroo amma akka gorsamu dubartiin waggaa 12 irraa jalqabdee wanta kana gorsamuu qabdi maatiidhaan. Maatiidhaan yeroo wanta kana gorsante dubartittiin tuni of qopheessaa deemte. Xiin sammuu irratti hojjetamaa deema jechuudha. Sammuu irratti yoo hojjetame amalli jijjiirran amalaa yeroo san dhufu tokko hin qinnesa irraa hir'ataa fi kanaaf dubartiin sun yoo wanta san argite baay'ee rifattu. Rifachuu egaa hin qabaanne ammoo jijjiirama amalaa baay'een fiddu jechuudha. Maaliif kun uumamaa jettee of amansiistee sammuu itti deemti jechuudha. Tokko isa inni biraa ammoo yeroo baay'ee rakkisaa ta'ee ogeessi yaalaa ta'ee wanta kana gorsu jira jechuudha. Gorsa kenninaaf gorsoota kana kenninee akka wanti kun uumamaa hin badaa yeroon booda sirraawaa adda addanaa sirraa badeenne waan kana hubsineef dhiisuu dandeesse jechuudha. Kan bira jijjiirama amalaa kana ammoo haalli biraatti hin to'anne yeroo baay'ee cinqaa ta'ee qoricha illee kennamu jira. Ogeessaan yeroo ogeessi qoricha kenne qorichoonni sunniin ammoo wanta kana akka isaan hin goone rakkoo irra hin geenye fi jijjiirama amalaa sanitti akka wal baratan. Qorichoonni yeroodhaaf kennamu jechuudha. Qorichoota irra darbee yeroo wanti kun ammoo baay'ee cimaa ta'ee rakkoo gara teennu rakkoo xiinsammuutti irrallee geessuu waan danda'uuf ogeessa yaala xiinsammuutti illee yeroo qunnamsiisne akka isaan qarqaara godhaniif qarqaarsa gorsaati irraa qabee hanga qarqaarsa qoricha jalqabsiisanii akka sammuun isaanii hin jeeqamne qoricha illee yeroo kennamuuf jira sadarkaa sanirra illee yeroo geeffamu jira. Kana wantoonni kanneen kan yeroo baay'ee godhamuu qabu jechuudha jijjiirama amalaa to'achuudhaaf. Hayyeen Dr. Abdurrahman Idris Kolleejii Fayyaa Hospitaal Adaamaa irraa ispeeshaalistii ulfaa fi gadaamisaa kan ta'an ibsa nu kennitaniif guddaa galatoomaa isiniin jennee jirra. Galatoomaa isiniin jedhaanis. Hayyee dhaggeeffattoota keenya kabajamoo sagantaan guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyaanne kanuma qophiilee soora qalbii hafa wajjin turtii gaarii qabaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maashaa Allah obboleessa keenya Mohaammed Awwalii fi ispeeshaalistii ulfaa fi gadaameessa Dr. Abdurrahman Idris guddoo isin galatoonfanna. Rabbiin isin irraa jaalatu jenna. Gorsa bareeda hundi isaaniitu guddoo galatoonfanna. Atoo waan itti dabaltu qabda fariyaa. Anis dhimma kanarratti riisarchii xiqqoo godhaa ture. Ogeeyyonni fayyaa hedduun dhaamsuma amma Dr. Abdurrahman dubbate kana ibsan. Gorsi dabalataa tokko tokkos ni jira. Mi fakkeenyaaf gorsa akkamii? Dubartii yeroo heedii amala jijjiirattu yookiin dhukkubbiin itti dhagahamu amala haaraya kana haalaan hordofuu qabdi. Keessattuu jaarsi isii waan kanarratti haalaan isii gargaaruu qaba. Haalaan hordofuu jechuun kee maal jechuudha? Beeyta amalli kun nama hundarratti wal fakkaataa miti. Dubartiin gariin osoo heediin ittiin dhufin guyyoota muraasa dursitee amala jajjiiratti. Wayita heediin itti dhufu ammoo amalli sun irraa badee nagaya taati. Dubartoonni gariin ammoo guyyama heediin itti dhufu san amala jajjiiratan. Dabalataan amalli kun amala akkamii akka ta'e hordofuu barbaachisa. Dubartiin gariin haalaan dallanti. Gariin akka nama dhagaa baataa olee dadhabdee qaamni bututa. Gariin hirriba nagaya arraftu. Garee ammoo hirriba itti buusee halkanii fi guyyaa rafaa oolte. Yeroo garii waa hojjechuu jibbisiisa. Gariin ammoo haalaan dhukkubsatti. Dubartii dhukkubsattee lafaa ka'uu dadhabdotu jira. Amalli dubartoonni mul'isan haalaan heddu. Kun hundi jijjiirama hormoonii irraa dhufa. Waan doktorri dubbate irra deebi'uun barbaachisaa miti. Hayyee eega mallattoolee kan qoratanii booda hoo maal godhuu barbaachisa? Sanis doktorri haala gaariin ibseera. Waan dabalataa kan ogeeyyonni biroo dubbatan muraasa qofatti dabala. Hayyee. Nyaataa fi dhugaatiin kaalshiyeemii qabu jijjiirama amalaa kana to'achuuf haalaan fayyada jedhan ogeeyyonni gareen. Duub kaalshiyeemiin maal keessatti argama? Aannan, dhadhaa, kuduraalee akka goommanaa, foon qurxummii fi foon lukkuuti. Muduraalee keessaa ammoo burtukaana. Burtukaanni vaayitaamiin C'dhaan beekama. Garuu kaalshiyeemii haalaan xiqqaa ta'e ni qaba. Sooranni kun sa'a nyaatan sanitti akka dawaatti nama fayyisu. Nyaata ofii keessatti waan akkanaa dabaluun rakkoo kana to'achuuf furmaata gaarii ta'a. Hayyee nyaataaf dhugaatiin alatti hoo? Kan biroo hirriba gahaa rafuudha. Hirriba gahaa rafuun jijjiirraa amalaa kana to'achuuf faayidaa qaba. Dabalataan yeroo amalli akkanaa namatti dhagahamu miilaan bahanii deddeemuudha. Keessattuu naannoon keessa jiraatan miilaan deddeemuuf yoo mijaawaa ta'e abbaa warraa wajjii wal qabatanii miilaan deddeemanii manatti deebi'uun furmaata gaarii ta'a. Waan nama cinqoofarraa dhiisuunis barbaachisaadha. Dhugum keessumattuu yeroo ammaa kan feesbuukni faatii waan nam cinqoon ol guutame. Yeroo jijjiirraa amalaa kanatti waan akkanaa ofirraa dhiisuun furmaata gaariidha. Nuti asumatti gabaabsina. Waan afti gama abbaa murtii dabarsina. Ati jennu xumuraa dhiheessi. Tole.
Dhaddacha Jaalalaa yennoo lammaffa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa jirtu qopheessitoota qophii Dhaddacha Jaalalaa. Maqaan kee Kaatuqassaa jedhama. Yennoonti akkasii gadiiti. Haadha manaa gaarii tan rabbiin waa hunda badhaas qaba. Osoo bultiitti hin seeniin akka shari'aan jettutti wal laallannee haal gaariin wal qorannee wal filanne. Achi booda nu lameenuu maatii keenyatti himanne maatiinis waliif nu jaalatan. Kana shari'aatiin nikaa godhannee alhamdulillah bultii gaarii jiraachuu jirra. Am eegaa wajjin bultii jaarree waggaa 8 guun ilmaanis argannee jirra alhamdulillah. Wanti gam Dhaddacha kanaa na fiddi walam qofa. Haadha manaatii tan wajjin akka rabbiin nagayaan nu jiraachisee jannatattis walitti nuufi du'aayi akka nuuf gootan barbaada. Inni lammaffaa ammoo anaaf haati manaatii tun amal gaaf jalqaba irraa haga ammaanu irraa hin jijjiiramin tokkabna. Aniin kun yeroo dallan of qabu hin danda'u. Yeroo garii aariinti harkaan itti na darbiti. Kanaaf yeroo nagayi qabutti yaa haadha warraati yagaari. Yeroo ana aarii qabu na duraa deemi na dura dhaabbattee naan hin morminii jedheen. Isiinis tole naan jetti. Garuu yeroo an dallanu isiinis na wajjin dallanti. Yoo an harkaan itti fiigus hin iyyitu. Silaa osoo iyyite ummanni ollaanutti bahee addaan nu qaba. Garuu isiin kan hin gootu. Wayita an dallansu qabutti na duraa hin gortu. Inuma na dura dhaabattee dubbiin na tuqaa aarinatti jabeessiti. Wanti kun fuulduraaf jiru teenye jeequ danda'a. Mee furmaanni kiyya maali? Obsaan isin eeggadhaa galatooma. Hayyee waan jettuun qabda Fariyaa. Sagantaan har'aa haalaan dheeratee natti fakkaata. Kanaafuu isin gama abbaa murtee dabarsinu. Tole. Dhageeffattoota keenya kabajamoo iyyannuun har'aaf kurfeeffanni hanganuma. Heeyyama rabbii guddaatiin murtiin Dhaddacha kanaa kamisa galgala isiniif dhiyaatti. Dhaddacha har'aa goolabamee jira. Raadiyoo NuuralHudaa sagantaa 681ffaa Soora Qalbii guyyaa al-hadaa dhageeffachuu jirtu. Qophiilee teenyee irraa bohaartanii burumsa guddaa akka argataa jirtan abdii qabna. Mee gama qophii itti aantutti osoo hin ceehin odeeffannoo biroo qabdaa? Hayyee dhiheessi. Yuunaayitid Neeshinitti dhaabbanni nyaataa fi qonnaa fa'aan addunyaa irratti gatii nyaataa saffisaan qaala'aa jiraa jedhe. Haala waggoota qonnaan darbe keessatti argamee hin beekneen gatii nyaataa saffisaan qaala'aa dhufuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksise. Dhaabbatichi haal gabaan nyaata idil addunyaa jiru qoratee ilaaluun akka jedhetti gatii nyaataa ji'oota 12 walitti aansee dabaleera. Rakkoo sababa weerara koronaviirasiin kan ka'een oomishni gufachuu rakkoo hojjettootaaf geejjibni gufachuun oomishoota irraan dhiibbaa geessisee jira jedhu Yuunaayitid Neeshin qorannoo isaa kanaan. Gatii nyaataa ammallee kan caala qaala'uu akka danda'u yaaddoo qabus ibseera dhaabbatichi. Baasiin sabab qaala'insa nyaataatiin ba'us carraaqqii diinagdeen addunyaa akka dandamatu taasisu gufachuu mal jechuun soda qabus dabalee addeesseera. Mootummoota gamtoomanitti dhaabbanni nyaataa fi qonnaa fa'aan gatii foonii sukkaaraa bu'aawwan aannanii midhaan nyaataa fi dheedhotaa addunyaa irratti maal akka fakkaatu akka taa'eera. Qorannoo geggeessa kana irratti hundaa'uudhaanis gatiin nyaataa sadarkaa addunyaatti kan bara 2011 galmaa'e amma caaleera jedhe. Gatiin midhaan nyaataa jijaamsaa keessa 39.7 dabaleera. Kun ammoo onkoloolessa bara 2011 booda gatii qaala'eedha jedhameera. Akaakuu midhaan nyaataa dhaabbatichi qorate 5 walumaa galatti gatiin isaanii dabaleera. Haalum kanaan gatiin midhaan nyaataa erga fulbaan bara 2011 as bif kanaan dura argamee hin beekne qaala'eera jedhe. Akka gatii midhaan nyaataa qaala'u sababiin biroo fedhiin biyyoota dabaluudhaas jedhameera. Fedhiin dabaluu waliin faallaan ammoo oomishni xiqqaateera akka fa'aan jedhetti sababa weerara koronaviirasiitiin sochiin dhorkamu irraan kan ka'e oomishni xiqqaachuun akka gatiin midhaan nyaataa qaala'u taasiseera. Akka xiinxaltoonni jedhanitti fedhiin dabalee yeroo dhiyeessiin hir'atu qaala'insi gatii ni uumama. Biyyoonni weerara koronaviirasii ittisuudhaaf sochii dhorkanii turan yoo kaasanillee diinagdeen isaanii raafamuun isaa waan hin oolle. Gan biraatiin ammoo dameen diinagdee dafanii dandamatanii jiru akka raga fa'aa oomishni midhaan nyaataa barkanaa itti jiramu dabalee hanga tokko qaala'insi gatii ammaa kan tasgabbeessuu malaas jedhe. Qaala'insi jireenyaa kun nu bira qofaa miti. Guutuu addunyaa harkaa qaba jechuun. Sun akkasum garuu kan biteennaa kan addaati qaala'insa jechuun bara gatii waan duraa caalaa dabalu jechuudhaan nu biratti ammoo waan duraa caalaa qofa osoo hin taane dachaa hedduun dabale. Daangaa dabre rabbiin nu haadha qabu jenna. Dhuga innummaan nuuf haa dirmatu. Dhageeffattoota keenya kabajamoo ammas sagantaan keenya itti fufa. Tafakkurii fi Tana quba qabduu wal duraa duubaan dhageeffannee walitti dachaana. Yeah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtum hordoftoota qubbii tafakkur. Rabbim dhabamarraa nu argamsiisem, rabbi fayyam, qabeenyaafim ni'imaasam gaggaarii hundaan nu qananiise galatoonfacham gara uumama ardaaf isinii filadhettim isin dabarsam. Imalli keenyaardham gara bosona guddicha dachii teenyam bosona Amaazooniitim. Bosonni Amaazoon bineensotaafim biqiltoota gosa garagaraa hedduuf keessaa qabam. Lagni guddichim dachii teenyaatis achumatti argamam. Ilaahiin ol ta'im uumama isam akka fedhetti uumim, akkaafim bakka fedhe jiraachisam. Bosona kana keessa gosoota ilma namaa hanga ammaa teknoolojiidhaan waliin arginem kan akkuma duriittim uffata malee jiraatutu jira. Ummanni kun nama uffata uffate yoo argan akka waan ajaa'ibaatti ilaalum. Wantoota akka xayyaaraa yoo arganammum allaattii guddatu dhufe jiranim eboo itti darbatum. Walumaa galattim ummata haalaan teknoolojii ammayyaarraa fagaatim haala duubatti hafaa ta'e keessa jiraatutum bosona kana keessa jira. Qubbiin kiyyaardham waa'ee ummatam bosona kana keessaa jiraatu osoo hin taanem waa'ee sanyii qamalee tokkum kan bosona Amaazoon keessatti argamu irratti xiyyeeffatam. Maqaan isaatis wuulii monkii jedhamam. Qamaleen kun sababa manca'iinsa bosonaatiin lakkoofsisam akkaan xiqqaachaa jira. Anis qubbii kiyyaardhaatiin waan rabbiin naaf laaffisem walitti qindeeffadhem isin biraan ga'uudhaaf dhufee jira. Aga xumuraattim na waliin turan affeerraa kiyyam. Wuulii monkiim qamalee rifeensa haalaan tuuchaa qaburam. Maqaa isaatis isumarraa argatem. Wuul jechaan afaan ingiliffam suufa yookiin rifeensa laafaa jechuudha. Rifeensi isaa haalaan tuucheefim guddatee waan mul'atuuf wuulii monkiim jedhaniinim. Qamaleen kun sanyiiwwan garagaraa gurguddoo afur qabam. Isaanis biroon wuulii monkiim, giree wuulii monkiim, kolombiyaan wuulii monkiifim silvariim wuulii monkii jedhamu. Sanyiiwwan kunneenis if jalaa gosoota garagaraa hedduu qabu. Wuulii monkiim sanyiiwwan qamalee kanneen akka spaayidar monkiifim hawlar monkii jedhamaniin walitti dhiyeenya qabam. Sanyiiwwan qamalee kunniin warra eegee dheeraafim jabaa qabanidha. Eegee kanas akka luka shanaffaattim itti fayyadamani. Akkuma dura isinii himuu yaalettim wuulii monkiim maqaasam rifeensa laafam suufa fakkaaturraa argatim. Bifti rifeensa qamalee kanam akkuma maqaa isaattim garaagarummaa qabam. Hedduminaan magaalam, daalacham, makaadiifim gurraachaa qabam. Qaama uumama kanaa keessam inni addaam eegee isaa akkaan dheeraafim jabaa ta'eera. Fiixeen eegee isaa laafaa waan ta'eef akka barbaadettim mukarratti maratim ittiin qabachuu danda'am. Qoteewwan isaa afran irrattim akkaataan qubbeen itti uumaman kan addaatim. Qubni isaa abguddaan faallaa qubbeen kaawwanim osoo hin taanem qubbeen kaawwanitti dhiyaatee argamam. Kun ammoo muka qabachuudhaaf mijjaawaa miti. Bakka san rabbiin eegee jabaafim haalaan dheeraatem kan muka qabachuudhaaf tajaajilum isaa kennim. Afree jiran qamaleen kun seentimeetira 40-60 dheeratam. Eegeen isam yoo itti dabalamu ammoo dheerinni isam dachaan dabalam. Ulfaatinni isaatis kiloogiraama 5-8. Safartuu kanaan wayita ilaallum sanyiin qamalee kun xiqqaa nutti fakkaachuu malam. Haa ta'u malee sanyiiwwan qamaleem Ameerikaa keessatti argaman keessa warra gurguddaa jedhaman keessatti ramadamam. Guddina qaamaatiin kormaan dhaltuu ni caalam. Sanyiin qamalee kun hoomaa miseensaa 50 qabu uumee waliin jiraatam. Dabalataanis uumamaalee biroom kanneen akka spaayidar monkii faanam qubsuma qooddachuudhaan waliin jiraatu. Guyya guyyaam garee xixiqqaa hagam miseensota 5 qabutti qoqqoodamaniim riskee barbaadachuuf bosona keessa yayyaa'u. Keessattum tibbaanqinni soorataa jirutti ammoo lakkoofsi miseensa agalamaatti gabbu'am. Hoomaan qamalee kana kormaa jabaafim humna qabuun hoogganamam. Isaa gadittim warri jiru ammoo humna walirrattim laalaa wal hoogganu. Kormaan hoomaa kana keessatti dhalatem yeroo dheeraa achuma turuudhaan beekamam. Dhaltuun garuu gaafa haadharraa bilisa taate irraa kaasem miseensa san keessaa baatee deemti. Kun faallaa uumamaaleen biroo hedduuti. Silaa kormatum gadhiisee dhaltuun achitti hafuu qabdi ture. Garuu rabbi akka fedhettim uumam. Wuulii monkiim yeroo taphaafim yeroo hawaasummaa ni qabam. Sooratam argatan walii qooduun akkasumas
qaamarram ramooli gurun wanto tawasummaatin jabeefataniram kamalin kun sagale garagara dimma garagaraatif olu dageesisun wali galam sagale yero balam sagale yero waamichaafim sagale yero tabatis adda addatti kabum keesattum yero sooratam barbaa chagareetiti kottiko daman sagale waamicham irdiddeebin dageesisudan walubata deemum bakkarakkon jirtuttim walittiriyatanim rakkooduftu walirra deebisun yookin walin qooddachuun amala qamaleen kun ittiin beekamuram gama biraatiin diina alaa dhufee qubsuma dhibbisum walin taanim ariyanii ofirraa deebisum qubsumni woolii monkim boson amaazon kan ameerikaa kibbaa keessatti argamudha hedduminaanis biyyoota akka biraaziil ikuwaadoor kolombiyaa booliviyaa fi peeruu keessatti argama sanyiliin hundim qubsuma addaa kan mataa isaanii qabu wanti isaan wal fakkeessum hunduu lafa gajjiraa yookiin loolaandi filachuu isaaniiti hunduu bosona jidham lafa gajjiraa irra jiruu fi naannoo jidhaa filatu aga danda'amiin mukniirra qubatan lafarraa meetira jaha ol ta'u adda baafatu kun ammoo diina hedduu jalaa akka fagaatan isaan gargaaram woolii monkim uumama soorata gosa lachuu sooratudha haa ta'u malim hedduminaan firiiwwan mukaa bilchaataniif baala soorachuu jaalatam bakka firiin bilchaate hin jirretti firii dheedhiin argates ni sooratam madaala qaama isaa eeggachuudhaaf jecha ilbiisota garagaraatis ni sooratam risaan jaaguwaarii fi puumaan warra qamalee kanam adamsanii nyaatanidha qamaleen kun gamtaan waan jiraatuuf diinni yoo dhufes gamtaan walirraa deebisa kanaafuu diinni ilmoolii xixiqqoo yookiin ammoo warra sababa garagaraatiin homaa irraa adda bahee kubaa jiru irratti xiyyeeffatu gama biraatiin ilmi namaa qubsuma isaa jalaa mancaasuun qamalee kana dararutti jira adamuu fi dhibeen garagaraatis sababoota lakkoofsoomama kana akkaan xiqqeessaa jiranidha sirni wal hormaatam uumama kanaa kan addaatiin miseensonni hormaataaf qophii ta'an hundi walqunnamtii wal hormaataa raawwachuu danda'u kormaa tokko qofam wanti jedhamu hin jiru haa ta'u malee dhaltuuwwan qubsuma keessa jiran walitti bu'uu danda'u dhaltuun takkam qubsuma biraa keessa kan dhufte yoo taatiin dhaltuu biraatiin dhiibbaan irra gahuu danda'a qilleensi hinaafam dhaltuuwwan jidduutti uumamu garmalee hamaadha osoo walqunnamtiin wal hormaataa raawwataa jiraatanillee dhaltuun hinaafte tun dhaltuu qubsuma biraa irraa dhufte tana ciniinuuf dhahuunis jiraachuu danda'a haa ta'u malee akkuma isinii himim kormaan qubsuma sana keessa waan hin baaneef lakkoofsi kormaatis hedduudha haala kanaan eega walqunnamtiin wal hormaataa gaggeeffameen booda dhaltuun ji'a 8 rimaaya qabatti yeroo tokkoonis ilmoo tokko qofatu dhalata lakkuun akka carraa argamuu danda'a ilmooliin dhalatan jalqaba garaa aadaa jalatti ol maxxananii jireenya isaanii jalqabu adaduma ol guddataniin gara duwiddaa ol bahu gaafa jaajaa guutan garuu haadharraa bu'anii of danda'anii deemuu jalqabu haa ta'u malee haadharraan fagaatanii hayyama rabbiitiin sanyiin qamalee kun aga waggaa 30 jiraachuu danda'a egaan kabajamtoota hordoftoota qophii tafakkur qophiin har'aaf qopheeffadde kanuma sagantaa soora qalbii wajjin turtii gaarii qabaadha wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhabee boqochiisuuf qalbii yaadaan cinqamtee abdachiisuuf dararama nama hubu salphisuuf onnee laafte kakaasuuf sammuu mirqaansitee isin bohaarsuuf sagantaan soora qalbii kunoo dhihaattee jirti soora qalbii soora qalbii. Daa'imman gaafa dhalatan dhiiga kubbaayyaa tokkoon caalee wajji dhalatan adaduma guddataa deemaniin guddinaa fi furdina qaamaa wajjiin dhiigni isaaniitis dabala. Wanti qaama keessa seene dhiigatti jijjiiramaa yookiin dhiigatti makamaa bakka barbaadamu ga'a. Dhiigatu akka dhaabbannee deemnu nu taasisa jechuu dandeenya. Quba qabduu teenyaa irraatiin qabxiilee dhiigaa wal qabatan muraasa isiniif dhiheessina. Tana quba qabduu. James yeroo kum tokko ol dhiigar joomudha lubbuu daa'imman miliyoona 2.4 baraaruu danda'eera.
Plasmaan dhiiga keessatti argamu kan addaa waan ta'eef dhukkubreessas diziizii jedhamu wal'aanuudhaaf tajaajila. Dhibeen kun daa'imman hin dhalatiin kan gara keessa jiranidha. Wal'aansa dhukkub kanaatiif plasmaan dhiiga namticha kanaa keessatti argamu dawaa gaariidha. Haalum kanaan James Harrison yeroo 1973 dhiiga arjoomee lubbuu daa'imman hedduu baraaruu danda'e. Osum haal kanaan jiru umriin isaa 81 guuti. Akka seera Awustiraaliyaatti ammoo umri 81 booda dhiiga arjoomuu waan dhorgaa ta'eef arjoom kan dhaabuun dirqamitti ta'e. Qalamni pirintaraa gurraachi dhiiga ilma namaa caalaa qaalii tahuu quba qabdu. Dhiigni jiruu ilma namaatiif akkaan barbaachisaadha. Namni dhiiga qaama keessaa dhabe jiraachuu hin danda'u. Kanaafuu dhiigni waan qaalii dachee tanaati jechuun ni danda'ama. Haa ta'u malee dhiigni ilma namaa yoo magaalaaf dhihaatu gatiin isaa hedduus qaalii miti. Fakkeenyaaf dhiigni giraama 30 tahu yeroo doolaara 18 gurguramaa turetti qalamni gurraachi pirintaraa doolaara 80 gurguramaa ture. Ummanni gosa borooroo jedhamu dhiiga gosa tokkoo qof qaba. Dhiigni ilma namaa gosa adda addaatti qoodama. Akka qorattoonni mirkaneessanitti dhiigni gosa A, B, AB fi O jedhamu akka jiru mirkanaa'ee jira. Namni tokko dhiiga gosa tokkoo qof qaba. Garuu ilmaan abbaa tokkootis dhiigos adda addaa qabaachuu danda'u. Fakkeenyaaf ilmi duraa dhiigos A yoo qabaate ilmi lammataa dhiigos B yookaan ammoo A B qabaachuu danda'a. Ummanni gosa borooroo kan Biraaziil keessatti argamu garuu dhiigos O qof qaba. Qubsumni ummata kanaa biyya Biraaziil yoo ta'u yeroo dhiyoo asitti gam biyya Boliviyaattis qubsuma bal'ifatanii jiru. Qorattoonni dhimma dhiiga ilma namaa irratti qorannoo gaggeessan dhiiga ummata kanaa irratti ajaa'ibsiifataniiru. Ummanni gosa kanaa hundi dhiigos O qof qaba. Namni tokkolleen ka dhiigos biroo qabu hin jiru. Ummanni kun hanga ammaatti aadaa ofii gad hin lakkisne seeraa fi heera duudha isaaniitiin bulan. Nam gosa biroo ofitti hin dabalan. Nam isaaniitis gosa birootiif dabarsanii hin kennan. Sababaan dhiigni isaanii gosa tokko ta'eefis kan ta'u hin ooluu jedhu qorattoonni. Namichi dhiiga dargaggeeyyii ofitti naqaa zalaalam jiraachuu yaale dhiiguma ilma namaatiin du'e. Alegzaandar Bogdaanoof jedhama. Lammii Raashiyaati. Namtichi kun saayintistiidha. Bara 1924 qorannoo waa'ee dhiiga namaaf dabarsuu gaggeessaa ture. Haaluma kanaan dhiiga dargaggeeyyuu of waraanuudhaan umrii guutuu jiraachuu ni danda'a yaada jedhu irratti hundaa'ee qorannoo godhuu jalqabe. Namtichi kun saayintistii tahus saayintistii gowwaa fakkaata. Qorattoonni hundi wayita qorannoo gaggeessan qaama namaa irratti osoo hin taane bineensa biroo kan akka hantuutaa fayyadamu. Inni garuu qorannoo kana ofuma irratti godhuu filate. Dhiiga dargaggeeyyiitiin of waraanaa umrii guutuu jiraachuu ni danda'ama yaada jedhuun of amansiisee qorannoo itti fufe. Yeroo 11 dhiiga namoota garaagaraa ofitti naquudhaan jijjiirama guddaa akka argate dubbata. Haa ta'u malee yeroo xumuraatiif dhiiga barataa dhibee buusaa fi dhibee sombaa qabu ofitti naqee battalumatti du'ee addunyaanis adda gale. Tana quba qabduu. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo NuuralHudaa tan guyyaa al-hadaa isiniif dhiyaattudha. Qophilee isiniif dhiheessaa jirruun akka gammadaa jirtan abdii qabna. Abbaas odeeffannoo xumuraa qabdaa? Odeeffannoo tokko ni qaba. Mee dhiheessee ayyee. Paartiileen morkattoota Israa'el mootummaa waliinii uumuun Benjaamin Netanyahu aangoo irraa buqqisuuf sochii eegalan. Muummichi ministeera Israa'el Benjaamin Netanyahu immoo paartiilee morkattoota mootummaa waliinii uumuun aangoo irraa is kaasuuf deemuu jiran kaan balaaleffachuu bira dabree akka isaan aangoo hin qabaanne uggaraa jechuun dhaadachuu jira. Paartiileen 8 sagalee filannoo irraa argatan walitti qindeeffachuun mootummaa waliinii uumuuf waliigaltee kan gahan roobi darbe ture. Kaayyoon walitti isaan fidi inni ijoon waggoota 12 aangoo qabatee kan jiru Netanyahu aangoo irraa buusuuf ture. Gareen kun mootummaa waliinii uumachuuf waliigalus aangoo qabatee hojii eegaluuf garuu paarlaamaa biyyattii dhiyaate sagalee kan godhuuf is dandeessisu argachuu qaba. Filannoo paarlaamaa kanaaf guyyaan qabam hanga ammaatti hin beekamne paartiileen garuu qindoomin uumaniiru. Paartiileen siyaasaa qindaa'uun mootummaa waliinii uumatan kun yeroo isaan adeemsar jiran Netanyahuun mootummaan qindaa'an egeree Israa'el kan balaarra buusuudhaa jechuun qeeqeetudha. Mootummaa waliinii kan keessatti addurummaan socho'aa kan jiran dursaan paartii Yaash Atiid Yer Laapidii fi dursaan paartii Yamiinaa Naftaalii Beeneeti. Yoo ta'an paarlaamaarraa sagalee deeggarsaa argatanii yoo mootummaa hundeessan akkaataa waliigaltee jiruun jalqaba Naftaalii Beeneeti ministeer muummee ta'ee waggaa lan booda immoo leer laapidiif aangoo dabarsa. Odeeffannoon har'aaf qopheeffadha. Haganuma waan nu hordofaa turtaniif guddoo isin galatoomfanna. Sagantaa Soora Qalbii guyyaa har'aattis asumarratti goolabna. Hanga sagantaa itti aantu walitti deebinutti nagaa rabbii keessa nuuf jiraadha. Jiruu qananii keessa qubadha. Milkii duniyaa akiraa argadha. Wassalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. NuuralHudaa. Soora Qalbii Muslimaa.